Guyyaa 2. Guyyaa lamaan sana ati of hin dandeessu, si qabu si irkisu, si marsaniit si tirsu. Inni tokko dhufaatii keeti gaafa dhalattu. Boochee iyyitee caraantee uu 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 arrooy arrooy jettee akka waan gaabbituu dhufaatii kee jibbitee. Garuu faallaa gocha kee garanaa garasii harka siif dhahanii ililleef gammachuun mana ho'isanii warri kaan asiif achi fiiganii gammachuu labsanii kolfaan kikiksanii huccuudhaan maranii baga dhufteen si simatan ofittis si qabanii. Inni lammataa ijibbaata. Naqaan dhaqii gaafa dhuma kee ati ni callista homaayyuu hin dubbattu dabaree kee eenyuyyuu hin dhageessu akka waan bobboontuu amilee keef. Garuu firri aantee fi biyyi sitti naanna'anii si marsanii ni caraanu, ni gadoodu, ni boo'u wal yaamanii akkaaf jecha ammaaranii. Egaa akkuma baatamtee simatamte dhuftee addunyaa akkasumatti baatamtee gaggeeffamta. Dhumaaf dhumee addunyaan icciitiin jireenyichaas kanaan goolabama. Galmeen kee cufamee foon kee awwaalama. Hundumaa amansiisaati. Muddee 11, 2019 Finfinnee handhuura Oromiyaa.